Good evening, Dr. Zakir Naik. This is Mary. I'm a Christian and a banker by profession. My question for you is based on your statement that nowhere in the Bible it's mentioned that Christ is Baankii keessa hojjedha. Gaafiin kiyya haasawaa kee irratti hundaa'a. Macaafa keessatti bakka takkattillee Yesuus Kiristoos ilma rabbiiti jedhamee hin ibsamne jette. Beekumsaa fi hubannoo kiyya kan macaafa irratti qabu irratti hundaa'ee qabxii wal lama argadhee jira. Isaan irraa islaamummaan maal akka jedhu akkanaaf ibsitu barbaada. Inni duraa wangeela Maatiyoos boqonnaa 3ffaa lakkoofsa 17 irratti argama. Kunoo sagaleen immoo inni kun ilma kiyya isa jaalatamaa gammachuun koos isatti raawwatama jedhee waaqa irraa ni dubbate. Inni lammataa ammoo wangeela Yohaannis boqonnaa 3ffaa lakkoofsa 16 irratti argama. Waaqayyo akkasitti ilma isaa dhalate tokkicha hamma kennuufitti biyya lafaa jaallate. Kun immoo isatti kan amanu hundinuu jireenya bara baraa haa qabaatuuf malee haa baduufi miti. Sirriidha. Sister, just to correct your statement. You made a question saying that Obboli waan ati jette sirreessuudhaaf gaafii wayita gaafattu ati macaafa keessatti Yesuus Kiristoos ilma rabbiiti jedhamee hin barreeffamne jettee dubbatte. Amma macaafa keessatti Yesuus Kiristoos ilma rabbiiti jedhamee hin barreeffamne jenne. Wanti an jedhe macaafa guutuu keessatti himni shakkisiisaa hin taane tokko macaafa guutuu keessatti himni mamsiisaa hin taane tokko bakki Yesuus Kiristoos nageenya isarraa jiraatu arraba isaatiin arrabbii keessan yookiin ana gabbaraa jedhe hin jiru jedhe. I never said the Bible does not say Jesus is son of God. Macaafni Yesuus ilma rabbiiti hin jedhu hin jenne. Wanti an jedhe himni shakkisiisaa hin taane tokko himni falmisiisaa hin taane tokko macaafa guutuu keessatti bakki Yesuus Kiristoos nageenya isarraa jiraatu arraba isaatiin arrabbii keessan yookiin ana gabbaraa jedhe hin jiru. Yoo himoota lamaan kanneen natti garsiisuu dandeet an kiristaanummaa fudhachuudhaaf qophiidha. Garuu gaafiin kee ilma waaqayyoo jedhamee ibsamuun isaa waaqa isa taasisa kan jedhu yoo ta'e gaafii keetii deebisaa kennuudhaaf qophiidha. Kiristaanonni hedduun jecha ilma waaqayyoo jedhu irratti hundaa'anii Iyyesuus inni numatama isaatiin waaqa jedhu. Obboli macaafa keessatti Aadam ilma rabbii jedhameera, Efreem ilma rabbii jedhameera, Israa'el ilma rabbii jedhameera. Akka macaafaatti rabbi ilmaan hedduu qaba. Kana jechuun obboli macaafa kee hin dubbisne jechuudha. Kana jechuun kee hundi isaaniitu waaqa ta'uu qabu jechuudha. Aadam gooftaadha, Efreem gooftaadha, Israa'el gooftaadha. Lakki jechi ilma waaqayyoo jedhamee macaafa keessatti ibsame yoo kitaaba Roomaa boqonnaa 8 lakkoofsa 14 dubbistu warri hafuura waaqayyootiin geggeeffaman hundinuu ilmaan waaqayyooti jedha. Kana jechuun ati yoo ajaja rabbii hordofte anis yoo ajaja isaa hordofe an ilma waaqayyooti. Haala kanaan shakkii takkaan malee Yesuus Kiristoos ilma waaqayyooti jechuunis inni ajaja waaqayyoo hordofaa jira jechuudha. Kanarratti an rakkoo takkaillee hin qabu. Ilma waaqayyoo jechuun akka kitaaba Roomaa irratti ibsametti nama ajaja rabbii hordofe jechuu yoo taate warri hafuura waaqayyootiin qajeelfaman hundinuu ilmaan waaqayyooti. Yoo an ajaja waaqayyoo hordofe, yoo ati ajaja waaqayyoo hordofte ilmaan waaqayyoo jedhamna. Hima qulqulluudha. Rakkoon takkaillee hin jiru. Kanaafuu dubbii kee wangeela Maatiyoos boqonnaa 3 lakkoofsa 17 irra jiruun walqabatee ifa siif godhee jira. Gara hima kan kee kan lammataa kan wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 16 irraa dubbatteetti haa dhufnu. Ergamtoonni kiristaanaa mishinariin lakki Dr. Zakir Yesuus ilma akka keenyaa kana miti inni ilma waaqayyoof dhalate jedhan. Kana booda dubbii wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 16 irra jiru waaqayyo biyya lafaa kana waan akkaan jaalatuuf ilma isaaf qofa dhalate arjoome. Namni isatti amane hinduu jireenya bara baraa jiraata kan jedhu akka ragaatti dhiyeeffatu. Obboli gaafii salphaas gaafadha. Hiikkaan jecha isaaf dhalate jedhu maali? Inni ni kenne. Lakki isaaf dhalate yookiin bigootin jechuun maal jechuudha? Inni ilma isaa ummataaf kenne. Lakki obboli isaaf dhalate jechuun ilma isaa ummataaf kenne jechuu miti. Atillee ingiliffa ni beekta. Anis ingiliffa ni beeka. Maashaallah ingiliffi kan kee baay'ee gaariidha. Bigootin jechuun ilma isaa kenne jechuu miti. Yoo an ati ilma argatte yookiin bigootin jedhe. Addaan sikutuu kiyyaaf dhiifama. Ani hayyuu miti. Hiika fakkaataa yookiin metaforikaal miiningi hin kennin. Lakki ani hayyuu miti. Hayyuu miti garuu ingiliffi kee baay'ee gaariidha. Hedduu si galatoonfadha. Yoo ani ati ilma argatte jedhe maal jechuudha? San jechuun abbaa warraa kee walii walqunnamtuun hormaataa gootee ilma argatte yookiin bigoota jechuudha. Ilma argachuun walqunnamtii saalaa hordofee waan dhufuudha. Sifa kana akkamitti rabbi ol'aaneef kennitu? Waaqayyo eenyu walii walqunnamtii saalaa raawwate? Eenyu? That's the reason. Sababa kanaaf hayyoonni kiristaanaa
macaafarra deebiin haaromfame yoo dubbist inni revised standard version jedhamu kan hayyoota kiristaanaa 32 haaromfame bataskaanota gurguddoo 50 deeggarsi godhameef jechi bigootin yookiin ilma argate jedhu kan wangeela yohaannis boqonnaa 3:16 irratti argamu waan macaafa keessatti makame waan haarawa itti dabalame jedhanii macaafa keessaa baasanii gatan. Kanaafuu wayita macaafa revised standard version dubbistu inni kun macaafa sadarkaa guddaan addunyaa irratti gurguramedha. Revised standard version muslimtootaanii miti kan haaromfame, warra hinduutiinii miti kan haaromfame, hayyoota kiristaanaa gurguddoo 32 bataskaanota gurguddaa 50 deeggaramanii jechi bigootin yookiin ilma argate jedhu kun barreeffama orijinaalaa wangeela Yohaannis boqonnaa 3:16 irra jiru irratti hin argamu. Wanti isaan jedhan wanti kun waan itti dabalame, waan haroo itti makame, waan balleessuuf itti godhame jedhan. Kanaafuu Iyyesuus akkuma Aadam ilma Waaqayyoo ta'etti, Efreemis ilma Waaqayyoo ta'etti, Israa'el ilma Waaqayyoo akka ta'etti, innis ilma Waaqayyooti, inni ergamaa Rabbiiti. Kanaafuu anu Yesus Kristos nabiyyii fi ergamaa Rabbii ta'uu isaa fudhachuu hin didu, garuu inni Rabbii miti deebisaasiif kenne jedhee yaada obbolii. Eeyyeen. Kanaafuu amma obbolii. Hedduu si galatoonfadha. Obbolii amma gahee walirraa fuunu Yesus gooftaa ta'uu isaa yoo naa mirkaneessite kiristaanummaa fudhachuuf qophiidha jedheeyyu islaamummaa amma fudhatta. Yesus Kristos ergamaa Rabbii ta'uu isaa fudhatta. Ammas qabxiilee muraasa kan akka ifanaaf ta'an barbaadutu jira. Ayyee obbolii haalaan si simanna. Muslimoonni jecha ilma Waaqayyoo jedhu maaliif fayyadamuu didan? Yoo deebisaasiif kenne islaamummaa fudhachuudhaaf qophiidha. Kun si dirqamsiisuudhaa miti. Addunyaa tanarratti uummata muslimaa hedduu qabna. Warra Rabbitti amanu jechuudha. Nuti muslimoota maqaan qofa muslima jedhaman hin barbaannu. Eeyyeen warra dalagaa muslima ta'an barbaanna. Kanaafuu ati maqaa osoo hin taane dalagaan muslima ta'u barbaadda. Obbolii wayita gara gaafii keetii dhufu. Muslimoonni maaliif jecha ilma Waaqayyoo jedhu fayyadamuu didu jettee gaafatte. Gaafii baay'ee gaariidha. Quraana wayita dubbistu quraana keessa sifa 99 kan Rabbiif kenname ni argatte. Ar-Rahmaan, Ar-Rahiim, Al-Hakiim, Rahmata godhaa, gara laafaa, ogeessa kan jedhu. Rabbi subhaanahu ta'aalaa kitaaba isaa xumuraa fi goolabbii irratti buuse keessatti hin ibsine. Wanti kakuu moofaa fi haaraa jedhamu ni jira taanaan quraanni ammoo kakuu xumuraati. Kitaaba isaa kan xumuraa kana keessatti jecha abbi jedhu hin fayyadamne. Akka afaan arabaatti abbi jechuun abbaa jechuudha. Maalii fayyadamuu dhabe? Jecha san caala ulfaatu kan Rabbi jedhu fayyadamee jira. Jechi Rabbi jedhu isa abbi jedhu caala waamuuf ulfaataadha. Rabbi jechaan gooftaa arjoomaa jiraachisaa jechuudha. Maqaa Rabbi jedhu fayyadamee isa abbi jedhu garuu ni dhiise. Maaliif? Sababni isaa kitaabban duraan buufaman keessatti kitaabban duraan buufamanii jijjiiraman. Macaafni kitaaba Injiil irraa jijjiirame. Ummanni kitaabban sanniin keessatti hiikkaa jecha ilma Waaqayyoo jedhu haala sirrii hin taaneen hubatanii jiran. Ilma argate jedhaa yaaduu jalqaban. Laali osoo an amma ilma kiyyaati gaafii gaarii gaafatte jedhee mucaan waggaa 10 wayii gaafii osoo gaafate ilma kiyya gaafii gaarii gaafatte osoo jedhee rakkoon qabu. Garuu osoo ilma kiyya kanaaf dhalatte gaafii gaarii gaafatte osoo jedhe na dhahuu danda'a. Sababni isaa ana haadha isaa arrabsutti jira. Yoo ilma naaf dhalate jedhe ni dallana. Haadhatee walii wal qunnamtii saalaa raawwadhee jira waan jedhu mul'isutti jira. Jechi ilma jedhu jecha nagayaati. Garuu inni ilma naaf dhalate jedhu bakka kanatti nagaa miti. Hanuma walfakkaatuun jechi ilma jedhu jecha nagayaati. Garuu namoonni haala hin taaneen hubachuu jalqaban. Sababaa kanaaf quraanni jecha abbaa jedhu akka sifa Rabbiitti fayyadamuu dhiise. Saniin ala jechichi jecha gaariidha. Anuma walfakkaatuun hima ilma Waaqaa jedhus fudhachuu dhiifne. Sababni isaa namni ilmi sunis Waaqa waan jedhu yaaduu danda'a. Namni kiristaanaa natti dhufe Aadam ilma Waaqayyooti, Efreem ilma Waaqayyooti naan jedhe hin jiru. Maaliif? Macaafni Israa'el ilma Waaqayyooti jedhee jira. Eegasuu maaliif dhufanii kana natti mudhaman? Sababni isaa sammuu isaanii keessa waan biraattu guutamee jira. Namni kiristaanaa natti dhufe Efreem ilma Rabbiiti kanaan jedhe hin jiru. Maaliif? Sababni isaa Iyyesuus Kiristoos ilma Rabbiiti kan jedhu akka amananii fudhatan guutamanii jiran. Iyyesuus Kiristoos awwaaqa keessan jedhee takkaa hin dubbanne. Deebisaa duraan siif kenne keessatti sitti himee jira. Iyyesuus takkaa aangoo gooftummaan fudhanne. Kana jechuun ati Iyyesuus Kiristoos arrabsutti jirta. Sababa kanaaf kiristaana jechuun nama barsiisa Iyyesuus Kiristoos nageenyi isa irraa jiraatu hordofu jechuu yoo taate nuti muslimtoonni warra kiristaana ofiin jedhan caala kiristaana ofiin jenna. Maaf akka ta'e beektaa? Yoo macaafa dubbiste wangeela Yohaannis keessatti ibsamee jira. Iyyesuus Kiristoos guyyaa 8ffaa irratti kittaaname. Nuti muslimtoonni ni kittaananna. Warri kiristaanaa garuu hin kittaanatan. Iyyesuus Kiristoos seerota macaafa keessa jiran hunda seeraan hordofuu qabdan jedhee dubbatee jira. Ajajoota jiran hunda jechuudha. Wangeela Maatiyoos boqonnaa 5:17-20 seera tokko yookiin qubee takka seera irraa yoo diigde mootummaa Waaqaa argachuu hin dandeettu jedhe. Kitaaba seera Leewwotaa yookiin Levitikas boqonnaa 11:7-8 kitaaba seera keessa deebi yookiin Ditroonoomii boqonnaa 14:8 irratti macaafa Isaayyaas raajichaa boqonnaa 65:2 irratti foon booyyee nyaachuu hin qabdan jedhamee barreeffamee jira. Nuti muslimtoonni foon booyyee nyaannu garuu warri kiristaanaa ni nyaatu. Kanaafuu
كريستانا جتشون برسيس يسوس كريستوس نمه هردف جتشو تاتي نوتي مسلمتون نور كريستانا وفين جدن جالا كريستانا ويني نمه مچي سنوغون قب دنجن اميجر مچافة فكينيا يوكين پروفر ببقنا دي دمالا كوستو قرد دارين ويني غائفتو نمه قدا كنافو نوغون قب دجد مسلمتون نالكولي نوغن غرور كريستانا نوغو دبالتان يوكات انت اللتو ابسهد دو سيف كنوني دندا كنافو كريستانا جيتشون نمه برسيس اي يسوس كريستوس نغيني سر راجراتو هردفو جيتشا يوتاي انور كريستانا وفين جدو چالا كريستانا جدو فوام يوم مسلم أتاد ورّ كريستانة جد أماني مكمان كوفجران جالا كريستانة جباتا وداندي. Better practicing Christian than the so-called namesake Christians. أيه أبولي. غافي برا غافا توداندا. أيه نغافا توداندي. غافي كتامورا سي غافا تو يوكين وانا تجت تيك ايك اون بربار. أبولي يو برباد دي غافي كتامورا غافا تو يو برباد دي أمونك ايك اوني داندي. أوان كان أكان جالد يونام نتوكو وانسان كالتي هدون قرات شباد لال أوان تكسيف مركاني سوبرباد وانتكون وان غاري ليوجدي وانتسون غاري تأوفي تأوت أبويسا أدبا فتشوك أبو كانافو يبوتي أبولي كالتي هندان نقرمات نك إيك وان فيتس نان جد يوان أنسين جدين قوف تبود غري سلام ماسين أيه أبولي تفون وان كان ننقود أجده يانيو وان هدو غافتشون وان هدو بيكو دافي اما انتنا نردو فاجرو سرية كتيني بيكا كانو موان تجد شبر بادو هدو سيكالة توم فرد باية سيكالة توم فرد يو غافي غافتشو برباد ركون انجرو سيسي من يان نكي غارين يان نكي غاري متيو جي تلي ركون انجرو وبولي يان نكي باية غارين غافي برباد دي غافتشو ندندد اسلام ما فرشو سرية تدر كمامت نمني سيدر كمسو سنجرو قرآن لا إكراها في الدين جدا أمانتي كي ستي نمدر كمسي سنجرو لغان صبر رئيف تيم اللد غافي يوسف ديبس وانا نجده هن دفولة چوك عبد جيتشو تيم فلاتين غي مك عاما سن ديبسا سيف كنو كي يرغا باي أيو بوليو غافي كبات باية سيكالة توم فرد نوتي مسلمون نور كريستانو فين جد انجالا كريستانا جد كنافو همني غوتون انجد يو كريستانا جيتشون نما برسيس يسوس كريستوس وردفو جيتشو يوتات نوتي مسلمتون نور كريستانا جد منجالا كريستانا ايو بولي غافي كي تفوفي كنتو بي نمني هون دي جدو ميتي بيكم سيكي يكن اسلام مارتي كبو جابا ميتي اكس مسكن كريستانو مالي جيتشولا كنافو دكتورة ديفينيتي غافد وانت انجد يكون سري في سري تود ابو إسا ايو بولي تفوفي هدو سيكالتون فرد غافين كي مال غافين كي يساساني مالف نتي مسلمون نور كريستانا وفين جرن جالا كريستانا جتي وانت كون يادك يا أولتي نمني مسلمة مالف كريستانا وفين جرن أها سرينا مالف سبب نساء واري يسوس كريستوس انجالا نوفي نتي هنگيس انسا جالا تنجالا اسا جالا نجالا نكبجنان وان اني جد جالا ديمن غرو اسا نقبر wanti dubbisan dubbadheef ani yesus kristos waan jaaladhuuf waan isa kabajuuf waan inni barsiise jala deema garuu isan gabbaru inni yeroo takkallee akka isa gabbaru natti hin himne sababaasaniif yoo kiristaana jechuun nama waan yesus kristos nageenyi isarra haa jiraatu barsiisu hordofe jechuu yoo taate ani warra kiristaana ofiin jedhan caala kiristaana jedhe sababni isaa yesus kristosiin nageenyi isarra haa jiraatu ni jaaladhu ni kabajaan ni hordofaan garuu isan gabbaru obbolii